akkam jirtu ani barsiisaa Toleeraadha. Har'as mata duree herrega kutaa salgaffaa keessaa yeroo darbe waliin kan jalqabne mata duree itti aanu kan waliin xumurru ta'a. Har'a sirriitti na hordofaa. YouTube keenya Tolii School of Excellence kan jedhu jala seentanii subscribe gochaa akka nu hordoftan adaraa isiniin jenna. Gamanumaan hiriyoota keessan irratti hafeera. Okay, kallattumaan gara mata duree keenyaatti haa deebinu. Yeroo darbee solving system of linear equation in two variable kan jedhu kana waliin jalqabne turre. Himoota wal qixaasarraawaa jijjiiramaa lama of keessaa qaban furuu kan jedhu waliin jalqabne turre. Solving system of linear equation into variable kanaafi tooftaa gurguddaa sadiitu jira jenneen. We have three methods. Number one, system number one in Kenya, solving by substitution method. Tooftaa substitute gochuu yookaan immoo bakka buusuu isa tokko fuunee isa tokko bakka buusuu jennee kana sirriitti bal'inaan isin hojjedhee YouTube Tolii School of Excellence jala sirriitti isin kaa'ee fakkeenya wajjin hojjedheen jira. Deebitanii hordofuu ni dandeessu. Lammaffaan sistemii keenya lammaffaan by elimination method jenneer by elimination method. Inni kun immoo tooftaa isa tokko dhabamsiisuu jechuudhaan. Inni sadaffaan the third one is by table method. Tooftaa gabatee fayyadamuu jechuudhaan. Isa jalqabaa kana substitution method YouTube jala dhaxxanii ilaaluu dandeessu. Sirriitti ibsee fakkeenya wajjin isinii kaa'een jira jechuudhaan. Har'a the second one by elimination method kana fayyadamna. By elimination method. Tooftaa dhabamsiisuu. Eliminate jechuun afaan Ingiliffaatiin gara afaan keenyaatti gaafa hiiknu dhabamsiisuu jechuu akka ta'e ni beektu. By elimination method gaafa fayyadamnu jijjiiramaa lamaan keessaa akkamittiin isa tokko dhabamsiisuu dandeenya kan jedhudha jechuudhaan. For example, negative 3x plus y is equals to negative 9 and negative 7x plus 4y is equals to negative 6. Yeroo darbee kana bifa maaliitiin hojjennee bifa substitution method dhaan isin hojjedheen ture kana YouTube jalaatti jechuudhaan. Amma example kana bifa elimination method dhaan hojjennee deebii isa dura arganne sana wajjin gosa tokko ta'uusaa isin agarsiisaa jechuudhaan. So by elimination method gaafa fayyadamnu maal goona? Jara kana lamaan himoota equation tokkoffaa fi equation lammaffaa kana walitti hidhannaa jechuudhaan. Negative 3x plus y is equals to negative 9 and negative 7x plus 4y is equals to negative 6. Jara kana maal goona? Walitti hidhannaa jechuudhaan. Walitti hidhannee tooftaa kamiinii xaafiyaa keessaa tokko balleessuu dandeenya kan jedhu tooftaa kana fayyadamna jechuudha. Tooftaa kana yoo maal goonedha? Karaa salphaa isheen kun afuriyyaa waan taateef isheeyyaa kana afur taasisuu barbaanna. Kun afur ta'uu kan dandeessu guutummaa hima tokkoffaarra jiru kanaa guutummaa isaa afuriin baay'isuu qabna jechuudhaan. So multiply by 4. 4 times negative 3x is equals to negative 12x plus 4 times y is equals to 4y is equals to 4 times negative 9 negative 36. Hima keenya tokkoffaa afuriin baay'ifneerra jechuudhaan. Amma immoo himama keenya lammaffaa maal goona? Akkuma jirutti fudhannaa jechuudhaan. Negative 7x plus 4y is equals to negative 6. Amma gaa erga afuriyyaa kana wal fakkeessine maal goona? Afuriyyaa fi afuriyyaan kun wal fakkaatira waan ta'eef walirraa hir'isna. Guutummaa equationii tokkoffaa kana equationii lammaffaa kana wajjin maal goona? Walirraa hir'isna jechuudhaan. Gaafa hir'isnu akkas goona. Negative 12x minus negative 7x is equals to negative 5x.
Kana yeroo darbe fakkeenya fudhadhee isinitti meera negeetiiva 12 xaa hir'isuu negeetiiva 7 xaa. Equation ishee kana jechuudhaan ishee kana termii wal fakkaattu kana walirraa gaafa hirrifnu negeetiiva 12 xaa hir'isuu negeetiiva 7 xaa gaafa ta'u or negative 12x negative times by negative is equals to positive 7x. Negative 12x plus 7x is equals to negative 5x. So negative 12x minus negative 7x is equals to negative 5x plus 4y minus 4y is equals to 0 is equals to negative 36 minus negative 6. Negative 36 minus negative 6. Negative times negative is equals to positive 6 negative 36. Negative 36 plus 6 is equals to negative 30. So negative 36 minus negative is equals to negative 30. So negative 5x plus 0 negative 5x equal to negative 30. So over negative 5 over negative 5. Asitti negative shantaa 0 dha yoo idaan negative shantaa ta'a. Asitti kan jiru negative 30 jechuudhaan. Gama lamaanuu shan negative shaniif kan irreef xaa cinaa kan jiru yookaan bira kan jiru negative 5 gadi ta'eef negative 5 kan biraa balleessuuf gama lachuun negative 5f irraa jechuudha. Yeroo kana maal ta'a? Negative 5 negative 5 baddi. X is equals to negative cancelled by negative 30 divided by 5 is equals to positive 6. So the value of x in this equation is equal to positive 6. Okay. Amma immoo kallattiidhumaan gatii yaa barbaanna. Gatii yaa erga value x keenya 6 arganne hima tokkoffaa keessa yoo barbaanne hima lammaffaa keessa galchine gatii yaa argachuu dandeenya jechuudha. So negative 3x plus y is equals to negative 9. Negative 3 instead of x we have 6. Instead of x we have 6. Bakka xaa lakkoofsa 6 qabna jechuudha. Kallattumaan bakka xaa sana lakkoofsa 6 galchina. Plus y is equals to negative 9. So negative 3 times 6 is equals to negative 80 plus y is equals to negative 9. So negative 80 plus y is equals to negative 9. Maal goona y keenya yookaan yaa keenya qofaatti hambisuuf negative 80 kan asii balleessuu qabna jechuudha. Negative 18 kun kan isheen ittiin baddu yookaan negative 18 kan isheen ittiin baddu positive 18 itti edaana. Wanta mallattoo wal qixaa gamanatti goone immoo gamanatti gochuun dirqama waan ta'eef asittis positive 18 edaana jechuudha. Kana gaafan isiniin jedhu maal jechuu qabna? Negative 18 plus negative plus positive 80 positive 80 plus y is equals to negative 9 plus 80. So negative 80 cancel by negative 8 positive 80. Negative 18 positive 18 waliin wal balleessa asitti kanaafuu yaatu afaa jechuudhaan. Negative 9 plus 18 gaafa walitti daballu maal taati? Positive 9 taati jechuudha. Amma gatii yaa keenya 9 ta'eera jechuudhaan. Kana akkuma yeroo darbe waliin dubbanne maal gochuu danda'utu nurra jiraata? Cheekii gochuu danda'utu nurra jiraata yookaan immoo mirkaneessuu danda'utu nurra jiraata. Mee fuulattaa nutti dabarree waliin mirkaneessinu otoo hin mirkaneessin fuula dura gaaffii kan ittiin ta'u yoo jiraate as keessaa si'a tokko irra isin haa deebi'u. Solving system of linear equation into variable yookaan immoo jijjiiramaa gosa garaagaraa lama kan qabu hima walqixaa sararaawwaa fi furmaata barbaadaa jirra. Furmaatni gaafa kan ittiin barbaannu kan furmaata argachuuf tooftaalee kana sadan qabna. By substitution method tooftaa bakka buusuu, by elimination method tooftaa dhabamsiisuu, by table method tooftaa gabatee fayyadamuu. By substitution method ammas irra deebiin isinitti hima YouTube keenya jala seentanii kallattiidhaan argachuu dandeessu. Tole School of Excellence jettanii jechuudhaan seentanii achi jala argattu. Amma sisteema lammaffaa by elimination method yookaan tooftaa dhabamsiisuu fayyadamnaan jedha. By elimination method dhaan example kana negative 3x plus y is equals to negative 9 and negative 7x plus 4y is equals to negative 6 kan jettu kana gaafa fayyadamne jalqaba hima kana lamaan walitti hineeti hima jalqabaa kana keessaati yookaan sadii yookaan xaaballeessu yookaan yaa balleessuudha filannoon keenya. Kanaaf ammatti mee yaa haballeessinuu kan jedhudha jechuudha. Gaafa yaa balleessuu barbaanne yaa cinaa kan jirtu afur waan ta'eef ishee kana afur taasisuu qabna. Kanaaf guutummaa himichaa
ilaal waan beekuu qabdan hima kana keessaa ishee kana qofa afuriin baay'isuu hin dandeenyu. Guutummaa isaatu afuriin baay'achuu qaba jechuudha. Maaliif walqixxummaa himichaa hima walqixaa walgitaa gaafa barbaannu guutummaa himichaatu lakkoofsa wal fakkaataadhaan baay'ata gatii ta'eef jechuudha. So negative 4 times negative 3 is equals to negative 12x plus 4 times y is equals to 4y 4 times negative 9 is equals to negative 36. Hima jalqabaa keenya erga baay'ifne hima lammaffaa irratti homaa dhiibbaa waan hin qabneef akkuma jirutti fudhanne. Maaliif kaayyoon keenya y fi 4y wal fakkeessuudha jechuudha. Amma 4y fi 4y wal fakkaattee jirti. Maal goona hima guutummaa isaa equationii tokkoffaa amma arganne equationii lammaffaa wajjin maal goona walirraa hir'isnaa jechuudha. Negative 12x plus 4y equal to negative 36 irraa ishee kana hir'isnaa jechuudha. Negative 12x minus negative 7x negative 5x. Positive 4y minus positive 4y 0. Negative 36 minus negative 6 is equals to negative 30. So negative 5x plus 0 negative 5x equal to 30. Amma x keenya qofaatti hambisuudhaaf maal goona over negative 5 over negative 5. Negative 5 negative 5 hin gaafa baddu x equal to negative 30 over negative 5. So x is equals to 6 taati jechuudha. Gaafa erga x keenya arganne gaafa y barbaaduuf murteessinu equationii tokkoffaa yookaan equationii lammaffaa fudhannee bakka xaawwan arganne galchinaa jennee adeemsa kanaan bifa kanaan dhufnee y keenya arganna. Mee haa mirkaneessinu. Himi kun ni mirkanaa kan jedhu. Himi jalqabaa negative 3x plus negative 3x plus y is equals to negative 9. Negative 3 instead of x we have what? We have 6 plus instead of y we have 9 is equals to negative 9. Negative 3 times 6 negative 80 plus 9 is equals to negative 9. Negative 80 plus 9 is equals to negative 9 and also negative 9. So our solution is clear. Okay. Amma immoo maal goona equationii isa lammaffaanis ni mirkanaa kan jedhu. Maal jenne isa immoo equationii keenya lammaffaa maal jenne? Negative 7x plus 4y is equals to negative 6 jennee mire? Akkas jenne. So negative 7 we have 6 instead of x 6 plus we have 9 instead of y 9 is equals to negative 6. So negative 7 times 6 is equals to negative 42 plus 4 times 9 is equals to 36 is equals to negative 6. So negative 42 plus 36 yookaan negative 42 ida'u 36 maal taati? Negative 6 taati. So asis negative 6 qabna. Himni keenya akka kanattiin wal qixxaatee jira jechuudha. Kanaaf yeroo ittaanu siistema sadaffaa using table method kan jedhu yookaan immoo siistema kun isinii galee taanaan kana dhiisee siistema biraa qabadhee isiniif nan dhufa yookaan mata duree biraadhaan kan wal arginu ta'a. Yoo kanarratti isinii galee isinii fudhate koomentii keessan naa barreessaa yookaan mata duree barbaaddan kutaa 5 hanga 12 mata duree barbaaddan tokko filachuudhaan koomentii jala naa ka'a. Sanarratti qabadheen isinii dhufa. Kanaaf isin maal gochuudhaan na jajjabeessuu qabdu? Sheerii godhaati hiriyoota keessanii naa qaqqabsiisaa. Sabiskiraayibii gochuu hin irraanfatinaa. Kun barsiisaa Toleeraadha. Galatooma.